daawwattoota keenya kunuun mammoo ciree hojjechuuttan jira. Ciree abbaa biftuutiif maa hojjettaa fi ni hojjetu jettanii gaafuma dura sinitti hime marqaa marquufanii zayitii xabitti godhadha jechuudha bishaan danfe irratti. Achiin bishaan danfe irratti daakuu kiyyatti naqadhaa jechuudha. Marqaan akkuma argitan kana ajaa'ibaatiin qopheeffamaa. Kun akkuma ilaaltan kana marqaadha. Marqaa jechuun waan ilkaanis as naqamachi naqamin qabu zimbee gadi bu'a. Marqaan aadaa nyaata aadaati jechuudha. Akkuma beektan jechuudha. Nyaata aadaa dhadhaadhaanii jechuudha. Tokko immoo shaamitaan nyaatamaa jechuudha. Shaamitaa itittuunis nyaatama, qoccooccaanis nyaatama, barbarreenis nyaatama. Waa baay'ee nyaatama jechuudha marqaanii. Maqaa sirraa marqaa warri marquu beektan jechuudha. Ilaala warri marquun beeknes ilaala. Marqaa jechuudha sukkuummaa barbaada. Marqaan sukkuummaa barbaada jechuudha. Marqaa sukkuumnaan isuma mi'oomnetu mi'aa. Sirriitti sukkuumamuu barbaada jechuudha marqaanii. Marqaa marquu beektu. Marqaa zimmi jedheeti miti warra marquu beektu beeka. Callisee uumati. Nangkata tidak balik juga, ada balik. No. Disti kau tekan, disti sih kan tempat pun jalan dari marka. Disti kau tekan. Gadi buat suku mama cuy, sini mulat. Disti kau rati nyata No je. Mucaa koo laali mune. Akka uffata kana ofitti hin deebisne. Nan guute distiitu na hanqate jechuudha. Keessummaa dabalame kanaaf anaa mul'unaa ishii geessuudha kuni. Anaa fi mul'unaa biiftuu ishii geessuudha. Distii ishii kuni. Kanatti marquun jaaladha. Hin gubdu ishii jallisaa jechuudha. Hin gubdu jechuudha. Furdaadha distiinsa. Inna kanatti marqine nafu jechuudha. Inna marqaan afu otoo isaa afu otoo hin ta'in inna siraataan nyaatamee xumuramee ka'u natti tolana. Irraa naafu natti tolu. Marqaa jaalalli marqaa ho'aatti bunamoo marqaadha. Inna jedhan dhagaheedha jechuudha. Sirruma. Amma sukkuumamuu eegaleera marqaan isin agarsiisa. Sukkuumamuu eegalee jira jechuudha. No. Kau sini agarsiisa taragaagaa jechuudha. Marqaan barana qopheessisa kana isin fuulduratti jechuudha. Dubartoota raafee. Gana sukkuumama sinittoo mul'atu maalaan godhare. Hiddarratti sukkuuma. Koo xiqqoo shooliin gahitanii achirratti sukkuuma. Istiin moo waan jettanii? Kanaan dubbi jaarsaa qaba ganama ganaa ka'aati. Warra jaarsa qabdan marqaa laadhaa fi isiniin jedha. Kana nyaatee jechaa ooluuti. Jechaa oolu. Marqaan kasala irratti mi'aa baay'ee jechuudha. Baay'ee marqaan kasala irratti tolaa jechuudha. Stoofi irratti otoo hin ta'in
garuu istoofii qannasee kan yaani suuta akka bilchaatuuf sukkuumamee bishaan dinammeet bilchaata jechuudha. Bishaan faana argaa jirtu gara distinction guddos suuta itti bilcheessite jechuudha. Furdaa waan ta'eef marqaan suuta inni bilchaatee nuti tolaana. Biddeerra gangalchanii sirriitti waan nyaachistu jechuudha. Argitanii waan nyaatee jira. Daawwattoota keenyaa kun abiddarra gangalchaan oolee marqaan as gahee jira. Akkuma argitan ba'uutti jira. Bishaanti naqee abiddarra gangalchaa oolee amma immoo gara ba'uutti jira jechuudha. Haala kana argitanii marqaan sirriitti bilchaachuu baannaan garaa nama qabaa jechuudha. Ayeshi sinitti mul'ata ta'e namni kurraa fagaatee jira. Dadhaaf fida. Sadan kakkaaseenii qodaadhaa fidaa jechuudha. Wanti marqaa jaalladhan kottaa samamamtanii jirtu. Kun ka'ee ilaali kaayoo ka'e. Naannessuudhaaf akkasittiin gochuudhaaf jechuudha. Kana marqaan distii isaa immoo isin agarsiisa akkatti ba'e isin agarsiisa jechuudha. Distiin isaa akkatti ba'e jechuudha. Eeshi argitan miti akkatti walitti qabe akkas gootaniif na gube ijatu nyaataa jedhu mitiire ijatu nyaataa marqaa bareechanii hojjetan jechuudha. Isa nyaatanirra bareedina isaa sanatu nyaatamaa jechuudha. Bareechanii hodheessanii jechuudha. Ijatu nyaataa jedhu gannaa jedhanii akka dhaga'utti akkas jedhama. Kana akkas gootaniit akkasitti nyaata duraanii ta'e dhadhaadhaan sirreessitu jechuudha akkasitti. Marqaan ho'aatti tola.
tanya ada. Hanya no. Kana warri maalifi ammoo jetta gana dhattani ciisuun faayidaa hin qabu. Ciisuun faayidaa hin qabu jechuudha. Sun dhugumaan isin jedha. Abbaa geessu. Sireen yaatee jiraatama ciree keenya deebiftuudhaan isaaf deemta mitiire. Mitiire abbaa beektu. Waa tokko isinitti mammoo distiin marqaatti marqee jechuudha argitanii. Ofumshiitiif dhiqamtee jechuudha. Distiin kun hin qabatu waan fe'aa ta'utti hin qabatu. Akkuma argitan kunoo haala kanaan dhiqamuun isaallee nama dhibuu jechuudha. Distiin marqaa hin qabataa hin gubataa hudduu jalatti qabata jechuudha. Garuu kunumaa hin qabdu argitanii. Sa'aatii meeqa muluu abiddarra gangalchaa oolee tokkollee hin qabanne jechuudha. Amma ciree haa nyaannu kottaan faana. Bareeda. Maal? Galateeffadha. Ameen. Kota daawwattoota keenya. Bareeda agarsiisu maal? Bareeda agarsiisu. Daawwattoota keenya. Kottaa nyaadhaa daraa keessan. Barbarree hin barbaadu ani. Abbaa beektu barbarree barbaadda? Barbaaddu. Kottaa nyaadhaa. Kottaa nyaadhaa. Aannan ariifadha. Hojiittan deema. Hojiin koo guddaadha. Hojiitti bahu abbaan beektu? Sardaadha. Sardaadha. Enggak ya? Kagak memang kadang no. Baik deh. Baik. Yuk kami. Mau diuangin kali nanti pakai. Ada di sini. Mana pun sebentar. Karena 3. Dari. Ganda dari ada tuh. Kanaaf daawwattoonni keenya marqaa yeroo hundumaa ganama ciree irratti nyaadha. Darbee harkanillee irbaata irratti baay'ee nama dhibbisu waan ta'eef nyaata irra salphaadha. Bifa kanaan yoo soorattan gaarii ta'a. Nama furdisa maqaan. Akkanaa amma afaan uffadha. Ati? Daawwattoota keenya ta'e taa'imman waan keessa jirtu. Meeshaan leenyaan fudhatee jedhani. Akka jedhani? Lubbuun irra kaa'u. Akkasii. Lubbuun irra kaa'an. Hiraan kasih. Hiraan. Nomor kamu. Nomor jatah kamu. Sebenarnya. Di suku dekat. Nyatu kamu di sana. Bapak saya timenya. Nama itu. Nagis. Kan boleh sama sih. Sambil kuasa dari sini. Apa sih? Daawwattoota keenya. Sorry. Nagaa tisniin jenna laayikii mootti muddaa sheerii sitti muddaa sheer laayik. Laayikiin agachaa jiru amma garuu. Akka malee itti muddaa jirtu. Sini eebbifamaa galatooma. Laayikiin aangotu argeera. Laayikiin aangochaa jirtu ammas itti fufaa. Subscribers godhaa. Shares godhaa amma dandeessan na gargaaraa nu cinaa dhaabbadhaa. Siniin jennaa anama malqaa kun nyaadheen gara arba kooti deema. Asin immoo gara hojii keessanii deema. Viidiyoo kana daawwadhaati.
Sinin jenna nagaatti turaa ciao bye bye nagaatti tola oolmaa gaarii siniif haa ta'u. Qireen bareeda ture nagaatti turaa ciao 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 sinin jenna. Abbaa biftuu waan hamtu qabda. Waan hammattu. Nagaatti na jedhee. Nagaatti bicha. Adamma qoye ciree ganama marqaa nyaachuun furdachuuf moo maal ta'uuf? Maal fudhadhee mana dhagamaa jedhamti. Giddumaan cufinaan jechaa jira. Daawwattoota keenya laayikii tuqaa. Viidiyoo kana yeroo daawwattan jechuudha. Viidiyoo biraan amma walitti deebinee dhufnutti nagaatti turaa. Sin jaalannaa isin kabajnaa. Oolmaa gaarii turtii gaarii isiniif haa ta'u isiniin jennaa. Ciao bye bye bye. Bye ciao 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 sinin jenna ciao.